Akkanuma ijaan isaa akkanumaami. Oromoon bara. Hojii loloota hojii gangaloota wayyaa. Isin akkas oliidha. Haa, hojii gangalachuu irra jira haa maal ta'a. Bakka tana maal dubbate ture? Oromoon wajji dhaloota irra wajji gangaloota wayyaa. Orostan Oromoo jaarsa. Jala dhugaa na qabaannaan namni tokko gartee akka waan fedhee sin keessa dhagahuun qabdu. Tana yooniif si gartee bultii ta'e balleessuu barbaadu taate toosilaan kunis ni jira. Booda lubbuu namaatu galaafachuu dhufa. Tana tanii si dhaamaduma. Asumaan sitti karaa gabaabaa kilma. Tanuma dubbii. Hordoftoota keenya itti meetiin jira. Aaniin jaalalaa bultii kiyya keessa seen taanaan waan bira dhalachuu ta'a. Lubbuu namaa bahu ta'a. Asumaan dhugaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ashama harka fuune hordoftootaa fi dhaggeeffattoota Gadaatuuf jirra jirtu, uummata keenya qaalii fi jaalatamoo, salaamtaan xiyya tan onnirraa burkite qilleensarraan bakka isin jirtanitti nagaan isin bira haa geessuun isin jaa. Obboleeyyan kiyya, hedduu takkaan isin jaaladhaa, isin ulfeessin jechuu barbaadeetti. Arraan tana gaa dhiyaannee jirra fuula miidiyaa kanarratti. Obboleeyyan kiyya, waan bareedaa wayii qabadhee isin dhiyaadhee jira. Akkuma tana dura isin hin jennetti, waa'ee gurbaan aanee jaalalaa kan jedhamu mana kiyyatti dhufee hedduu takka rabshaanatti godhee nallee dhehe, ani immoo nama isa kana dhahu hin taane, ittillee hin dubbanne. Jechani naan jellee gaa aboona nan rabsin na dhiite, aboona dhiitin sanirratti achiin dhufee miyyollee faayoollee taan ka fudhatee deemuun tahe. Achi miyyoonis gaa jaalattee jirti, lameen wal jaalate. Nuti nama adda dhorkuu miti kakannuuf. Obboleeyyan kiyya, kabajaa namni tokko immoo hoggaa nama fuudhu, kabajaa yoo nama fuudhe bareeda natti fakkaattee sanumaa fi anilleen kaniifin afaan isa duratti afaan jajjabaadhe jechuudha. Wanni inni deemuun immoo gurbaan ibidda deema, ani immoo bishaaniin deemeetumaan gaa namni tokko yoo beeke ibiddaan deeme, ati bishaaniin deemuu bareedduudha. Yoo anis ibidduma ta'e beeke, namni kun wal galaafata. Sanumaafiin akkasitti obboleeyyan kiyyaanilleen sodaa osoo hin taane, nuti sodaa ilma namaatillee hin qabnu. Kabajuma duraan gartee wajjin namni guyya tokko wajjin nyaate gochan taane walirratti hin dalagu. Sanumaaf obboleeyyan kiyya gaa anilleen ija isaa laafee sanumaa fi sodaa isinitti hin fakkaatin. Isinillee namni asin gartee sodaa ni sodaatte yoo jiraattanillee komantii jalatti achumaan gaa hordoftoota keenya komantii teessanillee laaleetiin jira, waan baay'ee babarreessitanii. Mee asumaan gaa keessummaan arraan tana gaa Ummu Yaziidilleen asitti argamti. Edda tan gartee gurbaan barbaaduu ture. Isilleen kun asitti argamti gaa obboleeyyan kiyya. Sanumaafuu gaa akkasitti keessummaan teenya tatanu duraallee har'a isiniif keessummaa miti, wal beektanii. Isii tana gaa sabboontuu jaamtii haa koomantii jalatti illee yaada isiin irratti hedduu takka barreessitanii, nama dhugaa dhuga jettee isiin san nama sirritti maashaallaa yaada bareedaadha jettee warreettan jettan koomantiin illee ni jirtan. Galatooma obboleeyyan kiyya. Mee gara isiitiin isin dabarsa gaa, isilleen irraan tana asitti argamti. Isinis koomantiidhaan yaada babbareedaa akka sabboontuu akka nittanii san kannuun keessan waan bareedaa akka nama gammachiisu asumaan gara isiitiin isin dabarsa. Salaamtaa ji'iini nu faana tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota Gadaa YouTube, nagee jirtanii, fayyaa qabdanii? Asumaanuu isin galatoonfannaa, hedduu takka galatoomaa waan nu hordoftanii fi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayiwaa, waalaikum salaam warahmatullahi. Galatooma, galatooma. Asumaan gaa hordoftoota keenya, haati manaa Gadaa Tuuppilleen kunoo asitti argamti. Isilleen kalee galgala gaa gurbaan akkuma dhufetti hedduu takka isiinumaa gaafataa, ijoollee biyya tiyyaati jee, an gadan nama gandaan deemu jeeti, isillee nama ganda isaaniiti. Isii hedduu takka gaafataa ture jechuudha. Kalee galgala maalirratti waa'een anti jagartee faayoo tana isiin na bira gada nagishaa bira haatee isiin na bira dhufnaan maal asii gooti jee hedduu takka lolee. Gaa hordoftoota keenya, sababa gadaan gandummaan deemaa, miyyoon ijoollee biyya tiyyaati, abbaan siifaan irratti dawwalee quba qaban sanuma hundaa fi nantiyyaa miyyoo tana gartee haadha abbaa dawwaltee nallee gartee kabajaan gartee eegasiin na bira dhufte akkasiin heerumtuun barbaadeen, isiin immoo gaa harka na darbitee kaatee isa filattee jala kuttee jechuu barbaade. Obboleeyyan kiyya, saniif gadaan waanuma nan jedhe kana jecha wooma isiin na bira dhufteef miyyoon tun gadda isaaniiti tanii nan fuudhatinilleen sanii fi mee eessa jirti Ummu Yaziid yookaan Feeruzaadha maqaan isii, eessa jirti jee na gaafate jechuudha. Inni hedduu tokko irratti illee dawwala jedhanii achiin anis jawwaala fideedhaan jedhanii wayin waan nidha nuti hin kanine jawwaala illee itti. Isinis gaa yaada qabdu asumaan gartee mee salaamtaa isinin jettu gara isitin isin dabarsa. Falyatafaddal nufaan turaan isinin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota kabajamtoota keenya, akkam nagaa fayyaadhaa jirtu jirtanii? Eegaa akkasuma xiyyaati inninis ammoo jaarsa kiyya ilmoo biyya tiyyaa waan ta'eef, ammoo ati ilmoo biyya tiyyaa yoo ati bultii isaa diigde teettu si diigama jechuudha. Yoo tan ta'e keessa seenan. Yoo bultii tan ta'e keessa seenan ni feetaati. Ani bultii tiyya keessa maaltu nan dura seenaa? Akkasuma ifirra dhaabte jechuudha. Duuba bultii isaanii keessa illee baran seeneetii miti. Ani isaan kana akkuma gartee bultiin isaanii ijaaramtee waliin isaan kun imala fuulduratti illee kaayyoo isaanii akka galmaan gaatanii barbaade immoo asiin seenaa hoggaanii faletti ari'e. Ati immoo gara isaa ijoollee biyya tiyyaa jettee gara isaatti illee goruu hin qabdu. Sila gaafta akkasumas dhiyeessuun barbaade beekan ijoollee gandaati jaarsaadha si jaalan siin jeesi. Sila gaafin tunis gaafii ajaa'ibaati. Ati isa waan hordoftuu natti fakkaate laa. Kana asirratti wanni si galuu qabu an bultii isaatti sin diine. Ummu Seenaa isin alatti ari'ee gurbaan kun, gurbaan maraataan ganda keessanii kun hoggaaniif asiin ammaasiis Sumayyaa dhagee achiin ta duraan ulfeesse hoggaa tana jala asiin deddeebi. Ammaasiis tana asiin alatti ari'ee maal namni uumamaan akkanaatu ijoollee ganda keenya jetteetu akkuma isaatu gartee fitti hin dhayinimu. Anummoo inni asirra siidhaa mana keessaami. Bultii tiyya dhugaa namni bultii tiyya keessa seenee akka namni na diigu hin barbaadu. Mataa kiyya yeroo dhabe. Atis bultii ta'e akka namni diigu hin feetu. Akkasuma bar bultii wasaasa namuutu abbaa nama hundaafuu dantaadha. Dumaashilleen kun sabboontuun teenyalleen kun as jirti. Ijoollee biyya tiyyaati isin tunis wal beeytanii. Beeki naafeti wal jaalannaa ilmi namaa gartee naaf itti baasuu danda'a. Dhugaadha gaatimmaan tana lameen wal jaalate ilmi namaa adda baasuu danda'a. Hin danda'u. Duuba saniifuu ati immaan tana na dhageessaami an bultii isaanii keessaas gartee wanni akka hin jirtu. Laakiin immoo Ummu Seenaa miidhamuu rakkoo isii mattiin hin dhaabbata. Nama rakkataa tokko rakkattuu Muslima Oromoo akka Muslimatti haa ta'u Oromootti mataa kiyyaa yoon shaara kanarratti arge akkuma yoo dheengadda gartee gaafa kan Somaalitti ulfeessanii karaa kana deemtee shaararraa sanaa tana keessatti Yaman kana keessa shaararraa fuudhee mana kiyya fidee mana kiyya jirtu san. Akkasuma maddiin hin dhaabbadha irraa birullee miskiina Ummu Seenallee miskiina tolaan gartee gaafa duraanii obboleessii kaysii maddii dhaabbatu sunis nama gartee harka darbitee duraan aanee kana galte gaafa aaneen maraatee ganaa fayyisan. Saba sanii wal dhabbii guddoo ta'e harka darbitee tolaa isa galte. Tolaan saba sanii ofirraa dhiise obboleettii yaa miti jedhee heerrate jechuudha. Qabrii yoo du'ellee qabrii tiyya maali jedhanii wal heerratanii namni bakka sanillee wal ga'uun gaarii miti. Saniif immoo miskiina irraan tana isii maddiin hin dhaabbadhan akka waan itti. Ati maal jette mee asirratti? Ammoo akkuma naaf ati wal jaalamtu, akkuma ati wal jaalatu isaanis wal jaalatan jechuudha. Dhugaadha. Lameen wal jaalate ilmi namaa adda baasuu hin danda'u. Dhugaa hin danda'u. Adda baasuu hin danda'u. Akkuma nuti wal jaalatu isaanis wal jaalatu. Ati wal jaalamte isaanis wal jaalatanii an ammoo gaa bultii isaanii sana iddoo irraa dhaabbadduun siin jiru. Bultii isaanii toltuma tana yaaduu irrumaa dhaabbadhu ta keessaa bahechuu keeti. Dhuga keessaa bahuun nan dhibne baran. Keessaa bahuun nan dhibne du'a miskiintitti tana gurbaa kana duraa wajjin nyaan. Isii tanallee namni itti deebisee gaafa san kadhateetillee walitti deebifne har'a duuba hoggaaniif akkana miskiintitti ala darbee shaara mana namaa teessu ilmoo fudhattee hagamta akka nama nyaachifte. Eegaa amma walitti aartanii duraa wajjin nyaatanii wajjin dhuydan. Hedduu tokko wajjin laffatanii hedduu tokkotti nyaatanii dhuydanii amma duuba haganumaa jecha. Sababa qabdan hoggaa jettu saahibummaa dhuga naaf isa jiddu dhaabbatte. Gurbaan immoo akka ja'utti waan inni ja'us mee waan takka takka anillee siimeetiin jira. Sabboontuun teenyaa siimtu waan akka inni jedhees kalee galgala ragaadha. Isin adda sii baaftu. Haasawa kana mee karistiin si dabarsa bu'an. Dubbii qabda tiisi. Nurraatti himi Feeruzaa kanatti. Feeruzaa teenya laal amma waan kalee nu mudate irraa hin baana kalee ati raashinaa bitadhattee magaalaa deemte. Micoon as jirti. Micoon as dhuftee asii jirti. Gadaa bira jirti miti micoon isin bira jirti. Faayoon na bira jirti as nu bira jirti quba qabdi isinis akkana bira jirti. Micoon tun sababni achirraa olirraa deemtee dhuftee takka takkatti nu himtee jirti. San booda deemaa dhufee mucaan isin jaalattu aaneen jaalalaa ni dhufee hogguu dhufee asuma dhaabbatee maaltu si fide asitti jeen maaltu si fide asii mana kana boo mucayyoo tana maal asii gootaanii achirratti harki dhufe beektaa harka sanillee innillee. Irraa hin dhorkee isallee hin tuqin ati mana keessa dhufee haasitumuu baqaa maal jennee innis baqaa mana kiyya ni dhufte saniif isa kabajee achi addaan qabbaneessine jechuudha. Feeruzaan eessa kutteedha magaalaa kuttee anajjiin. Eegee inni bultii tiyya na diigee anis abadan Feeruzuma tanaan fuudhee deemaanii waan jiru. Intala biyya tiyyaati bas isaatti tiyya diigee anis takaatiin diigaadha ganaa ilmicha walirra fudhannaa naaf inni waan jiru. Hedduu takka dubbii Komii dubbatee jira. kaase Komii beektaa. kaase, komii gurguddoo kaase. Amma An sodaa isaatis hin qabu ijoollee gandaa isinitti jedhee kabajaa fi isin dhiise malee kama na jedhu dhufee na dhiite gurbaan kun. Amma gaa hayyee Feeruzanii dhufti inshaalla taa'e eeggadhu hin jenneeni. Amma gaa hogguu naamusaan kabajaan teenyi teenyi taa'e eeggadhu illee jenneeni. Bas kabajaaf jinnii hin beeku ani jee lole bakka kalaas. Isii tana maal micaan kaatee firaa jala seeta. Laal micaa tana maal jenneen seeta. Nama maalee qabu isa kana nallee jenneen maaliif akkas jenneen seeta. Yooni fi gartee nama maallaqa qabu san qalbiin isii hafee taate jaalalti dhugaa sana hin jirtu isaan lamaan jidduu waan jiru addaa hambifnaa waan jiruu fi Jenne malee siyaasaa tane. Jenne malee isaan lamaan adda dhorkuuf illee miti. Maaliif nuti nama rabbiin nama isaan nama jidduu seenu rabbi nu godhin. Isaan ulee namaa jidduu. Saniif jenneen akka jaalalti tun dhugaadhaan jirtu. Ani maallaqaa fi waa takka hin barbaadu mataa isaa bicha barbaada jettee achitti irraa dhaabbanne. Saa Dhuga walirraa. dhuga sun akkasii. Isii tanaa fi isii tana wanni walitti fide atii bultii qabduu fi isa ganaa bultii ijaaruu deemu bultii lammadaa jechuudha. Maaltu ol fide? Bultii lammadaa ta'e atii gad dhaabbattee jirtu wanni walitti fide ni jirti. Hin jirtu. Hin jirtu abadan. Kilma oo dubbii bareedu. Dhugaan jaalalaan yoo lafii fi jaalalti guddinaa fi nama amma walitti dhufee hin qabdu. Jaalalti dhugaadhaan yoo ka jiraatu taate. Jaalala dhugaatii murteessa. Abbaa mana keetii gadaadhaa wajjin yoo ka jaalala fixiriin amma dura ka hin jiraanne taate inni sun bikkuma tamirra dhaabbatee waan akkanaa kana hin haasa'u. Hinaasoo waan jiru jira moo kamii isa? Ani immoo bakka sanii shakke. Bara inni duruu dawwaalaan ammaan tana. Bakka Amma sanii gaafa shakkee bakka dawwalii Ati jaabara. ammaan tana gaafa dhuma bakka tana. Ati immoo bakka tanatti umee gaafa dhisiidhaas. Amma kanumaafuu atin maal goota seetammaa dhuga ilmoo wajji qabdan ilmoo wajji qabdan wajji turtanii jaalalaan kabajaan dila kana wajji geessanii wal guddattanii nama wajji faayidaa tokko wajji taatanii kanumaafuu ati immoo haanarraa amma waan gootus seema. Dhugaadha atis inni jaarsa keeti. Inni obboleessa keeti ilma biyya teetiiti. Ilmi Inni biyyaatis obboleessatti obboleessi ijoollee gandaati malee obboleessa obboleessa ganda ganda malee. Dhugaadha wanni jeef namni biyya tokko haa Dhugaa akka obboleessaati. Rakkinni yommuu fakkeenyaaf bakka biraatti irraa kasa dhufu taate isuma dura si sossobu biyya Dhugaa namaa sana kana akkasuma. keessatti as sanumaa fi bakka san tokko. Ayyee. Amma inninis ilma biyya teetiiti. Inni jaarsa keeti immoo. Sa. Bar jaarsa kana haa akka tokko tokko giseenii fi beeka tokko jijjaanis haadhaa fi abbaa dura akkanuma jaansaa akkanumaami. Oromoon bara. Hojii lolota hojii gangalota ayyaa. Isin nama akkas ta'uu dhiiru. Haa hojii gangalachuu irra jira haa maal ta'a. Bakka tana maal dubbate ture. Oromoon wajji dhaloota irra wajji gangaloota wayyaa. Orostan Oromoo jaarsa obboleessilleen akkasuma nama obboleessa hin qabnellee rooloon malaalatti haa ta'u laakiin bakka tana si muree murteessuu qabna. Kana yaa'anii garuu waan jamalee obboleessa wayyaa rooroon. Gommaan tana kaa mee yaadaan isin jee kana irratti akkam jettammaa? An amma yaa'anii nan jiru obboleessa yaas akka inni tuqamu hin fedhu ilmoo biyya xiyyaati waan ta'eef. Ilmoo biyya xiyyaati yoo inni Obboleessa kana mee bakka kanatti obboleessa wajjin dhalattan immoo kanuma biyyaa kan walitti dhiyooti. Laaqa obboleessa ilmoo biyya xiyyaati. Warruma biyya takkaati. Warra biyya takkaati biyya. Hayyee. Warra biyya takkaati. Jaarsiyya kabaja walittuu qabna ilma walittuu qabna. Ammoo jaarsiyyaas akka inni tuqamu hin fedhu. Ammoo ilmoo biyya xiyyaatis mucaa kana akka inni tuqamu hin fedhu. Kabaja yoo ati rooroo takka natti galchite booda isaatu na dura dhaabbate jechuudha rooroo xiyyisan. Akka inni tuqamus hin fedhu akka inni tuqamtus hin fedhu. San dhugaadha yaada bareedaa dubbattee gaa asirratti hordoftoota keenya akkuma gartee sabboontuun teenyallee yaada hedduu takka bal'iftee irraa isinii haasofte gaa daawwattan gartanii kunoo. Uzeyfalleen waan isin jettu gaa inni gartanii anilleen gartee dhugaadha yoo inni natti tuqe an dhiira akkasaatiif irraan dhorka bultii tiyya keessa gartee inninis waan isa dakale takka hin qabu. Anis bultii isaa keessa wanniin bultii isaa laafutti hin jiran. Nin tolchaaf jeetii yaadu jira malee gurbaa kan akka inni gartee guutuu hundaa waliin naqatee akka inni fuudhus beeku waan nuti hiree isaa jidduu dhaabbachuutti hin jiru isa. Nuti hiree namaatillee nama addaan jidduu seenee gartee nama kan addaan dhorkuu miti obboleeyyan kiyyaa girdoo ta'ee nama addaan gartee yaasullee barbaadu miti. Nama walitti fidee ijaaruu barbaadu malee sanumaafuu gaa isinis warreettan gartee gadaan bultii namaa diigaa jettanii yaada komantii jalatti kannataniis asumaan akka yaadni gartee dubbiin tiyyatuun gartee isin bira geessuun barbaada. Ani dubbii bultii namaa diiguu hin barbaadu. Hordoftoota keenya yaada akkasii akka if keessaa balleessitanii isiniin ja'a. Wanni amma Yazidilleen jettu kuni waan bareedaadha. Anis isa waniin hanga hin jirtu. Bultii tiyya keessa seenin. Laakiin immoo kalee galgala akkuma ati gartee inni siif gandaa sanitti miyyoon inni asitti dhufee miyyoon inni faayoon inni deddeemu sunis ijoollee ganda keenyaati. Akkuma keete jechuun ijoolluma gandaati malee firummallee walitti hin qabnu. Ganda immoo abbaan siina beeka. Sanumaaf anis miyyoo tana roorroo isii waan tana gartee rakkoo isiin irra jirtu kana. Miyyoo sammuu inni fuudhee torban takkuma akkana mana keessa wajjin jiraate maali kun hundi maalirraa kan ta'e? Haadha abbaan kuman qaban. Shari'a akka shari'atti illee ni kallee waliin godhani gana wal godhatani. Kun hundi maali jeetiin wannummaan kun ka beeke ilmi namaa kun hin amanamu. Ilma namaa jaaladhu malee amanii jechuu jira. Shayxaan isummaan nuti jala kutte tuni uumamee ifattee meefattee kalee galgala jala kuttee beeksa sabboontu teenya intaltii maqaa nu balleessite. Jechuun sanumaa mul'ata garuu nuti Hoggaa akkas ilaalan ammoo. Anamma gama kiyyaan amma dhugaa fetaami. Maaliif ani tunis dhalaadha. Haa umriidhaan guddoo ta'u malee isirra dhalaadha. Maaliif dhalaa taanee ilmoon tun akkanatti wallaahi biyya namaa keessatti dhiira takka jala deemtee gisee torbaan tokko kanatti ala teessee baqa khalaas mana keessa cufaa achitti nafaqaatti fidee maal wanni kun waan nama gaddisiisu waan ilmoo ta'e duuba takkallee nama yaadachiisu jechuudha. Sanumaafuu wallaahi garuu maaliif badde silaa ilmoo tana ilmoo tafiittuu haati amrii hin qabdu. Haatiin fi abbaan amrii hin qaban akhir zamaan jira waan ta'eef. Wanti jaalanaan inni dhugaadha san akkasuma adda dhorkuu hin dandeenye. Wallaahi ani iddoo kana gaddisiiftee akkaataan ifa duraa niyadhee lafaa fudhadhee miyyoo tanas tumee bakka isa kana jalaa mucaa kana jalaa hambisuun qaba. Yoo jaalate karaa shari'aa akka rabbiin jeesanitti haa fudhuu jee duraan jaalataan yaadaan qabu sun ibboo dana deebiftee jechuudha. Dhugaadha waan bareedaadha. Saniifuu wanni akkasiitunis gaarii miti. Waan gaarii miti watu. Aaneen amma obboleessi mucaan ilma biyyattii yaada kan jettu akka jirta hedduu takka nama baalagee tokko bas kan jiraame khalaas ka. Gaddamee bar ka gartee jirta ka kalee galgalaa sanii. Anuma jala gajjee malee gurbaan hoggaa mana dhufee na dhiitu. Amma namni kun hanguma wal jaalate tokko wal jibbani jedhan saayimni. Dhugaadha sun akkasuma. Namuma hiccitii walii tokko harkee ajjechaallee walirra fida rakkinarra walirra fidaani jedhan. Kanumaafuu hanguma wal jaalatan san wal jibban hanguma dur wal jaalachuu turan san saayibummaa isaaniit irratti hangasuma takka wal jibbanii hangasuma takka mistira walii hangasuma takka toffiin keessi jirti. Akkasii waan akkas akkasii isaan gidduu jira. Kanumaafuu waan kanaatiin feeruzaan baana. Murtee sun atirra jirti gama kiyyaan ani gama kee dabarsee khalaasii ganaa akka roorroo lamada hin deebine. Anjoolee gantoo keessan jechuun kabajatamu. Atilleen akka sootarraa deemtu bakka kanarraa. Dhugaadha haa jiraatu ilma biyya teetiiti wahillee hin jiiniini hillee hin tuqini wanti gadaa Yuutuubii gadaalleen akkaan fi waa hin jenneeni jidduu isaan lamaan kanaa galaa fi hoggaana jidduu haa abbaan jira jedha. Sun akkasii. Akkas jidduu dhaabbachuu qabdaa. Atillee bultii teetirra jabaachuu qabdaa. Tanaa asiin dhaamsisedhaama. Waan bareedatte egaa amma sabboontu laal amma sabboontu akkin jedhu ammaanii asiin dhaamsetti dhaam. Laal ulee tana irra hin barbaadin eegisami. Laal. Anamoo. Na dhagee taana moo injiniiti. Si malee eenyu salata bira bultii tiyya keessa aanee jaalalaa gartee. Akkatti dhufee gartee seeni taanaan sitti himen. Kalee galgalaa sana amma dhufee tasii si eegee gartee si dhabee guute. Ilmoo biyya tiyyaa waan siin gahe hin qabdu. Bara hin tuqne bara ammaas isaa dhufee mana na tuqe malee. Saniif immoo viidiyoo sanii gartee jirta safaataa beekaa irraa qabu jirta waan ta'eef dubbii biraan irra barbaadne. Saniifuu ilaal jaalattu. Bultii teenya keessa ilmi namaa na jaalannaan tokko gartee seenee nu diiguu hin qabu. Tana bultii Akkana isin qabna. akkana. Jaalala Tanaan dhugaa na akkanatti qabaannaan jira. namni tokko gartee akka waan fedhee sin keessa dhagahuun qabdu. Tana yooniif si gartee bultii tee balleessuu barbaadu taate toosilaan kunis ni jira. Booda lubbuu namaatu galaafachuu dhufa. Tana tanii si dhaamaduma. Asumaan teessitti karaa gabaabaa kilma. Tanuma dubbii. Hordoftoota keenya itti himeetiin jira. Aaniin jaalalaa bultii kiyya keessa seeni taanaan waan bira dhalachuu ta'a. Lubbuu namaa ba'u ta'a. Asumaan dhugaa. Keenya egaa asumaan hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti anis yaadaan qabu itti himeetiin jira waan kana akkasiin gartee bultii isiif dura hin balle hin booreessine dhaamsa itti dabarfadheetiin jira. Tun kilmaadha karaama ittiin akiraati. Saniif dhugaa hanga viidiyoo itti aanu walitti deebinutti nagaan nu turaan isiniin jaa. Bye bye.